والجيرة برا والجيرة برا بركون دربيرا إني هاريان دفي إني دربي سن هو مال فؤتي دفين إني دفي كون هو مال قبتي دفين إذا دربي سانفا يادچون بربادو كيسيكو نداما مداغراتيكو كل فتي آدو إذا غاب جنجران كابسون والبوكا إذا غاب جلدتي ساعدي دمي أفو الرساس ندوكا إذا غاب هارمين هم جرين فيك ده gaafa haati dhiiraa ilmoo ofii baasuuf karrofiitti dhiigde gaafa waasna gaya gaafii tokko malee kararraa qabani gaaf Saabiriinaa faa mucayyoo rakkattuu yatiima guddiftu rasaasan dhabani kan yoomuun daganne ayyaa barasan waggaa tokko guutuu onnee kenna raafte dhiiga ilmaan teennaa saroota obaafte imimmaan galaanaan nurraa dhangalaafte diina kenna wajjiin hadhaan obaafte badii tokko malee manaa gannu yaafte haala tokkichaattu kararratti kufe barri haarayaan hoo mal qabatee dhufe haadhatu tumame reeffa ilmaarratti madaanuuf dabalan ammas madarratti ayyoo osoo boottu ijji ishee timte ati yaa barasan bara dhufaa jiruuf ergaa maalii himte kafuute maal gootee kottoonfattee dheetta dhugaa baasuu diddaaf cuqqaalamtee teetta ayyaa barasan doonii diinaa fa'aan nu imalchisiiftaa ilmaanteen na guurtee naacha liqimsiiftaa fedhii kee guuttamee hojiin siif milkaa'e nan dagadhanse inni gatii keessiif kaa'e gootamee qaameexa Jibuuti Suudaanii keessatti dhaban ilmaan teenna silaa gumaa hin qabani manni haalakkaa yookaan Keeniyaaf Masrii kan Zufrii gabba'e reeffa gala asrii kan galaanni nyaate herreega darbeera waan barana taane addunyaan argeera miidiyaan BBC fi Aljaziiraan hime rakkoon bara kanaa daran nutti cime barri 2016 adda gammachuu mo'atte hundatu siin gadda master pilaaniin dhufee master kiilariin taane barataan meeqa dhumee kan du'arraa hafe of baraaruuf jecha barumsa isaa dhiisee kaayyoo isaa diigee biyya isaatiin baane kunsaaraa keessatti daaraa dhandhamatee akka malee hin taane maatii tokko keessaa ilmaan 5 hin dhabne hidhamtoota teenne mana hidhaatitti ibiddaan hin qabne ka ibiddaa ba'eessa rasaasan marsanii sagalee leencotaa du'aan ukkaamsanii atuu bara sana bara waan saalfanne bara haadha ilmaanii ulfa wajjiin dhabne deettuu guyyaa torban rasaasni soorate keessa koojjee qamee garaan na gubate shamarree geettutu heeruma hanqate kan ba'e deebisaaf alatti rakkate jila fuudhaa ba'e mijuu isaa hanqate ayyaa bara sana hedduu nutti taphate Demokraasiin hafee rasaasan dhaanamne haqa kenna irratti qaanyii tokko malee shororkeessitoota ta'uudhaan waamamne bara Oromoo ta'uu qofti taate yakka gaafii mirgaa gaafachuuf baafnu nurraan fuudhan harka Oromoo jedhanii quba nutti akeeku dhugaa awwaalanii sobaan nu ashuuqu duraan mana ofii abbatu horata amma agaazituu karrakee dhaabbatee yakkaan si qorata Alla taate dubbiin baran nutti fide rasaasan ajjeesan kan gabrummaa dide gocha bara kanaa nan dagatu garaan dubbatamuuf taa'a ka'ee bara baraan golle Oromiyaa maaf bootti barana ilmaan ishee facaan garasiif garana dhala ofii dhabee eenyutu cal'isa maal lafatti argee waaqaa bu'e risaan lafa dhabuu mannaa lafeen cabuu wayya ununsa qabaatan lafeen cabe fayya dubbiin lafaan dhaamtuu fidda caba lafee tokkummaa dhabuufuu taane ilmaan fafee silaa gootota kaleerraa numa fa'a hafe osoo gariin booyu gariin galee rafee garaan kiyyan fayyu gadoo kanarratti hangayoom taphatti gadheen namarratti
barataan ol ka'e taa'ee fala dhabnaan dubbii maastar pilaanii jarattiin gaqqabnaan osoo nuti jirru Finfinnee nyaatanii jedhanii dhaadannaan rasaasan guuranii allaattii laatanii wayyoo nu boochisaa taa'anii nyaatanii. Wal jalaa diriiree dubbiin babal'ate tafafaadhoyfatan takolfaa himatan agaazin nu bulchuuf kilaashii rarate akkasiin gardoodaa nurraa bookkisanii haadharraa nyaatanii ilmaan boochisanii. Eenyutu dagata tagaaf shirkatti obbolaa sadii nyaatuuf halaalchanii haadhaaf abbaan jenne maatii mana tokkoo guutuu maraachanii ilmaan nyaatamanii eenyu isaan yaala gurri gaafsan duude iji gaafsan bade lamuu maaliin laala agaazin kaan qalee kaan jiraa awwaala. Tagaafa bishooftuun bishaan madduu dhiiftee dhiigan dabaalamtee tagaafa arsadeen gamoo seenaa dhiiftee lafeen ijaaramtee gaafa hayyuu meeqaa osoo laallu dhabne gaafsan nutti buutee naasuun daangaa hin qabne gaafa hayyuu meeqaa osoo laallu dhabne gaafa san nu seente summiin daangaa hin qabne gaafa san boonnee sammuun nu hadoode nurratti wal gahee bulguun hilaa hin qabne ka duraan gardoode Oromiyaan boottee kaabaa kibbaan jenne manni marti gaddaa duuti nurraan cinne. Misirroon hin hafne mana cidhaatitti ibiddaan nu guban mana hidhaatitti ka kufen kaasanii ka du'een awwaalan dhaabatanii laalu ka fedhan darbanii ka fedhan awwaalu ayyaa bara kana hedduu nu raayitte kaa sirrii miliinikiin sammuu nu nyaatte kaa lakkoofsa dho'isaatiin sammuu keenne hiite ilkaaniin nu sobaa mar'imaan nu miite. Siyaa bara kana addunyaan dubbate hammeenya keetirraa fayyisaa leellisaa situ ala baasee hambise maatirraa biyya namaa fedhee qalbiin nama nafu osoo maatii qaban kophaa taa'uun safu. Tokko ol tokko gattaate jiruun ni yaada diinni isaa lambeene ka nyaate deefachaa akka harkaa beefuu ciniinnatee aada. Manni hidhaa guutuun kan Oromoo ta'e kaan jawweef dabarsaa walirratti fe'ee dhimma isaati miti ka fedhe jiraatee ka fedhe yoo du'e Oromummaa qofaaf kun hundi ta'e. Ana kan na dhibe kan mana hidhaati kan lammiin koo dhumu mana hidhaatitti kan diinni afran hidhee irratti dhiichisu akka cidhaatitti meeqan lubbuun jira meeqan beelan dhume oduu mana hidhaa eenyuun gaafadhame. Dubbadhu qilintoo yaa gara jabeetti lammiin seegaaraa hirriiba dhabeeti. Atis nutti boontaa diina walii galtee rakkoo saba keetii gadi buutee ilaaltee moo achumatti qabdee mala itti malte. Deebii qopheeffadhu uummanni si eegaa bakka jaallan fiddesiif wayyaan ebbeeka. Dubbadhu qilintoo deebii naaf laadhu kwa. Ol baasii dubbadhu rakkoo achi keessaa yoo shiraan xaxamte lammiin sirraa dheessaa boru seenan xurii sirratti galmeessaa maaltu gannu nyaate himi achi keessa. Akka sabni boo'ee maraatuun dhageessa maaf dubbachuu diddee cuqqaalamtee teessa. Nadhii gammadaafaa bakki jiran eessa kunoo diinni guuree sima bira keessa moo atillee sobdee harka qabda keessa. Qaallitti of eegi maqaan sitti bahe gara jabummaa kee addunyaan dhagahe imimmaan harmeedhaa sirratti wal gahe goota fayyuu meeqa si keessatti hidhame lubbuu meeqa si keessatti dhume meeqatu beela'ee mar'imaan miidhame osoo ati jirtuu meeqatu tumamee lafatti dhiitame. Qaallitti sabni kee maaliif tuffatame maaliif nutti himne rakkoo kee himime kunoo ni argita roorroo nutti cime. Hedduu nu hacuuce diinaaf da'oo taate diinni goota hedduu si keessatti nyaate maaf cal'iftee laalta ati hoo maal taate. Ziwaay makalaa'if kanneen birootillee hayyoota qaqqaalii diina wal taatanii qabaa tolchitanii dhugaa sabni qabu maaliif dhoysitanii. Maaddii gandaa guuttu kenna goysitanii agaazii jettanii kennumaan nu nyaattu afaan dhoysitanii. Waasam irraa dhuftee poolisoonni liyyuu warra harka danuutiin hiddoonfateedha osoo sabni iyyuu.
jettinaan hin jedhin sabni sabaafna yaa sillee gaafa tokko dhiigni Oromoodhaa ragaa sitti warri lammii taa'e kaabineef kaadire ilmee qaran qabneen sammuu keessan dire dhugaa baasuu diddaaf gadi awwaaltanii diinaf mala dhooftuu keessa wallaaltanii numaan nu dhaanan dirmammuu dirrallee numaan nu laalan fagoo hin deemne jarri cima jala taa'ee garsi nyaata dharri rakkoon nuti cimee sabni gaddaan kufe soorarraa famnuu barri haaraan dhufe ammoo fee yoo roobu dhimmisa utuba nyaattahee keessi isaa reekkisan dagalee fottoqee manni gajjallate loontu galuu didee alumaa mar'ate sooressa arjoom harki isaa qal'ate qabaataddu deegee rakkoon babal'ate kaduraan wal faarsu wal abaaruuf ta'a dhiiga bishaan ta'ee lolaan lafa yaa bara kana keessa hunduu jijjiirame osoo nu bochiftuu dabareen heedhume gochi kun hundi kuusaa jaarraa tokko si guduunfaa hiikee gadi baase rakkoon gadi ba'e ammas ol hin galle karatti nu gatte malas waan hin malle alaa nun galchine kaanitti nu laatte dhiiga keenya dhugaa dirra keenya nyaatte eessa deemuuf deemta yaboo keenya baatte bar haaree dhufes yoo yaa jennee simanne rakkoo keessa turres maarree sitti manne ati nuuf ta'i kaa bara quufaaf milkii si'achi nuuf gaha gadadoo fi cinqii gara keenya gorii nuuf ta'i waardiyaa onnee madooftetu bilisummaan fayyaa yaa rabbi nuuf godhi bara diinni kufee abbaan biyyaa galu siree gubbaan taa'in ka gabroomuun malu guyyaan fagoo hin jiru rabbiin biraa kalu Oromoo kookaa wal ijaaraa malee wal irratti hin laallu waliin dhumuu qabna akka jaallan kalee wallaggarraan ka'a warra abbishee garbaa walloof warra raayyaa si'achi guuranii nyaatan ilmaan aayyaa arsiin lamaan ka'a warra waaqoo guutuu warra Huseen Bune warra Nadhii Gammadaa warra Leenjisoo Diigaa warra Ganna Amaan mirga uumama qabnaa hin gabroomnu namaan Gujii fi Boorana Harargee ol ka'a warreelee mooqilxuu jaarraa abbaa gadaa diinaf jilbiiffannaan maqaan nama badaa wali sorraan ka'a jimmarraan ol ka'a shawarraan ol ka'a warra Taaddee Birruu lammii koo jabaadhaa bakka dur hin jirru nusiif dhumaa jirraa Finfinnee jabaadhu bara haarayaa kana diina kee gombisii amaanaa nu baadhu barri haarayaan kun haa ta'u kan milkii biyya teenya irratti nun bulchitu dirqiin barri haarayaan kun haa ta'u kan milkii biyya teenya irratti nun bulchitu dirqiin barreessee kan dubbise leellistuu sabaati